Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Alhamdulillah jenne farsina yoo mara tola dunuu olee caaltu waa mararraa. Haadhaaf abbaa nuuf laate faayaa fakkiin qabne warqii caalu himaa badhaafamne. Ibsituu addunyaa taate waa hundaanii balleessituu gaddaa gammachiistuu ilmaanii manni koo awwaala dirra kan kee tahe gudeedhaaf duddi kee teessuma koo ta'e. Nan hifanne takka halkanii fi guyyaa siturra naaf kutaa hunda rakkoo tiyya namuuna baaqata eenyu natti ana si malee yaa ummaa jazaan kee ol ana. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Abbaa faadhaa jechuun utubaa jireenya akeektuu waa hunda nuuf taate fakkeenya dubbatameen dhumu qabdan seenaa guddaa nuuf jecha baattanii jirtan cinqii guddaa. Nuuf saaqxanii karaa kuttan rakkoo mara nu guddisuuf jecha wanti kamuun dabra galatoomaa jenna alfaa marra firdoosiin argadha caaltu jannatarraa. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Galatoomii hajji atillee mu'mina seenaan keessaan hedduu maal jedheetan hima odeeffannee seenaa nutti himte misraanii waan keessa dabartan tan kaleessaasanii. Qormaatamaa turtan jireenyi qormaata itti obsitanii obsaatu furmaata seenaan haadha jaamila hedduu nama rara tokkummaa qabannan kutan rakkoo mara. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Seenaa tokko jira kan garaanaa nyaate hin dhiisallee jennaan qalbiin toonaa naate mana gahaan qaban kan jiraatan keessa wanta hardhaa miti hubadhu kaleessa. Carraan jireenyallee addaan nama baasa ana alii hundaan gargar si facaasa.
Abbaan Jamiilallee duulaaf biyyaa ba'e hiriyyaan saadhume inni har'aa ga'e. Addaan fagaatanii maatii isaanii irraa walitti deebise Rabbiin tolchee carraa seenaan isaanii hedduu onnee namaa raasa kan jaalalaa qabu maaltu addaan baasa. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Galatoomii sira jabaadhu siin jenna haadhaaf abbaa keetiif galmeessitee seena rabbitu siif laate obboleewwan qaalii guddadhu mul'adhu waa hundarraa caalii. Kan akka Abdul Jabbaar bakka bu'aa abbaa firri jijjiirame yeroo ta'uu abbaa. Kan akka Abdul Qaadir obboleessa dhugaa amanamaa dhabuun nama dhahaa dhukaa. Maatii gaarii jechuun kan wal jaallatu gaddaa fi gammachuun wal bira dhaabbatu ammas kana daran waa hundaan guddadha jaalala jabeessa dura tarkaanfadha. Mata tuqe asitti dhaabbadhe yeroon tantoo dhumnaan irraa gabaabadhe. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya. Haadhaaf abbaa jechuun jannata duniyaa kaddamii obbolaa halkanii fi guyyaa soorata awwalaa gaaddisa jireenya sibira onneen too jiraadhus fageenya.